dhaabbanni miti mootummaa Ameerikaa USAID jedhamu meeshaalee qorannoo yaala fayyaa garaagaraa birrii miliyoona 55 olitti itti tilmaamamu biiroo fayyaa Oromiyaatiif gumaachee jira. Sirni walharkaa fuudhinsa meeshaalee kunneenis hoogganaa biiroo fayyaa Oromiyaa fi Itoophiyaatti daayireektora dhaabbata USAID kan taate Kaanaarii Koompiinsi gidduutti raawwatamee jira. Hoogganaan biiroo fayyaa Oromiyaa Dr. Mangistuu Baqqalaa mootummaan Ameerikaa karaa dhaabbata isaa USAID jedhamuun deeggartoota adda addaa fayyadamuun tajaajila fayyaa irratti hojjechaa jiraachuu fi guyyaarraas meeshaalee yaala fayyaa birrii miliyoona 55 olitti itti tilmaamamuun biiroo eegumsa fayyaatiif gumaachee jiraachuu himaniiru. Mootummaan Ameerikaa dhaabbata isaa USAID jedhamuun deeggarsa adda addaa mootummaa naannoo Oromiyaatiif biyyaafis kennaa turee jira. Deeggartoota adda addaa fayyadamuudhaan tajaajila fayyaa irratti waan baay'ee hojjechaa jira jechaadha. Kana keessatti guyyaarraa maallaqa mootummaa Ameerikaa irraa argameen dhaabbata MSH jedhamu deeggaruudhaan buufataalee 50 ta'aniif maayikirooskoppii qorannoo dhibee TB fi busa deeggaruu danda'an. Isaan TB jedhanii nu kennanii nuuf garuu maayikirooskoppichi hundumayyuu hin hojjeta waan ta'eef dhibeewwan daddarboo kan akka TB kan akka busa kan deeggaru gatiin maayikirooskoppii kanaa gara miliyoona 5 oli. Dabalataan immoo maashinii ammayyaa TB qorichaan wal bare qorratanii adda baasuudhaaf fayyadu 43 nuu kennanii jiru jechaadha. Maashinoonni kun tilmaamni gatii isaanii miliyoona 50 oli. Waliigala kan maayikirooskoppii waggaatti daballu gatiinsaa miliyoona 55 ol kan ta'u ta'uusaa kaasuun barbaada. Meeshaaleen kunneenis tajaajila yaala fayyaa hawaasaa cimsuu keessatti gahee olaanaa akka qabus Dr. Mangistuun himaniiru. Dhibee daddarboon taane akkuma jirutti ta'e dhibee daddarboon rakkoo guddaadha waan ta'eef dhibeewwan daddarboon kun immoo tokko tokko balleessuudhaaf hojjetamaa jira, tokko tokko to'achuudhaaf, tokko tokko immoo iddoo tokko tokkotti ofuma isaati amallisaa waan jijjiiramuuf yeroo tokko tokko ol ka'ee kan mul'atu jira kan akka busaa jechaadha. Kanaaf maashinoonni kun tajaajila hawaasaa kana cimsuu keessatti dabalataanis immoo sirna kenniinsa fayyaa keenya cimsuu keessatti waan gabaabaa yeroo tokkotti fayyadamee dhumatuu mootii jechaadha. Maashiniidha. Deeggarsi kunirree odoo dhaabbate dhaabbileen fayyaa keenya kan itti fayyadamuu danda'an waan ta'eef buufataalee fayyaa 50 irratti dabalataan immoo maashiniin qorannoo TB qorichaan wal baree lafa tokkotti hin daangeessinu jechaadha. Walitti dhamiinsaan tajaajila. Meeshaaleen kunneenis buufataalee 50 godinaalee 8 keessatti argamaniif kan raabsaman ta'us simaniiru. Waliigala fayyaarratti dhaabbanni kun hojii guddaa hojjechaa jira. Meeshota irraa arganne kana aanaalee biraa akka ga'u itti gaafatamummaa isaa nuti fudhata. Garuu sirnaan itti fayyadamu immoo dhaabbileen carraa kana argatan cimsanii hojiirra oolchuu qabu jechaadha. Keessattuu yeroo nama maayikirooskoppoota kana arganne yeroo busaan fa'a itti baay'atu waan ta'eef isaan kan nu kennan TB'dhaafis ta'u qorannoo busaatis kan deeggaru ta'uusaa kaasuun barbaada jechuudha. Itoophiyaatti daayireektora USAID kan ta'an Kaanaarii Koompiinsi dhaabbanni isaanii hojii tajaajila yaala fayyaa keessattuu qorannoo fi wallaansa TB irratti xiyyeeffannaan hojjetaa jiraachuu kaasaniiru. To hand over this donation of TB equipment to the Oromia Regional Health Bureau. Thank you very much for